السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتورة نصرة وكم فيانا جايكي سنجرتو. الحمد لله أنا فيانا جايكي يا قلت ربي يا جماعة ربي نفان أرمو سنبوسن والله ربي نفان أمة أرمو سنبوسن جتشول مالي فنجدي مجارين جدا مختار غرغاري سيفو سنة مالو قراني أما إسان الرفسو جراني سببا إسين كيكي مختاري في وجتشيفتي في جراني جتشول ati sadaqaa kadhattaa minaamin gatii sadaqaa siif kenne jettee faarsuu jirta wallahi koomentiin kun jechuudha subhanallah akka malee boossee mucattiin qalbii na cabsiti ummanni kuni wallahi ummanni oromoo jedhamu kun jechuudha maatiri bakka yaani ummata kaleessa sii ta'e kee waan siif ta'e waan si nyaachise waan si obaase jechuudha adhammoo deebi'ee sitti himu jechuudha isaan si arrabsan maatiri ummata akkamii akka ta'e subhanallah rabbiin jira haqa jeelchu garuu isa namaa ta'e oduu hin taane yaani koomen ta'in iftoyyuuwwan akkatti dhagee arrabsuu jira koomentiin fayyaa bakka sadaqaadhaa itti akkas taata sadaqaadhaa itti akkas godhatta sadaqaadhaa itti boossaa midhaan jedhanii mucaa miskiina sana arrabsanii muktaarii yoo ta'e nama hundatu jaallata ummata oromoo hunda jaallata almaadiri wallahi durumaaniyyuu jechuudha geemidheen gaddaa irratti otoo hin ta'ini akka muktaariin nama hundi jaallatee isa hordofee yeroo ni viidiyoo tokko gadhiifate bakka kan jedha dhaqee koomentii barreessee jedhu ijoolluma keenyaa yeroo hunda nan laala yaani muktaariin hunduma namaa jaallata garuu immoo amma sababaa sanaa jedhanii jechuudha uummanni akkasatti mucaa taaf koodhowwanii wallahi ummanni kun subhanallah rabbii dhumti rakkisee harka ummata oromoo kana isinin dhaabin abadan indoom jira soddaataan dhaqanii kadhachuu yoo rakkatan namni keenya siif ta'ee si nyaachisee si obaasee ka'e jechuudha gaafa wayii isaan si arrabsa beektaa si kennee ka'e gaafa wayii immoo isaan si arrabsa namni immoo wallahi namaaf ta'uu dhiisu wayii gaafa takka'ee akkasitti isaan si arrabsuurra si ta'uu dhiisuu isaatiyyee gaariidha jechuudha. Amma fakkeenyaaf mucattiin kun wallahi na baay'ee tokko garaana nyaatti dhugaa rabbii maalii fi miskiina yeroo akkatti ilaalan ijoollee illee hin fokkaatti ijoollee sabiyyi fokkaatti rabbiin ilmoo afur yaani ilmoo afur iddeetti guddisuu jechuun wallahi nama beekutu beeka ilmoo tokko guddisuu jechuun iyyuu jechuudha akkam akka inni jabaatu isa guddisu sana qoftittidha kan beeku wallahi affaata halii san iyyuu abbaa manaa illee bira hin jiru mana kiraa'oo waa meeqa jechuudha akkasitti kana danda'ata yoodhuma jeejaan gargaare silaa namni keenya jechuudha wallahi namni yeroo hunda gargaaramuu qabu silaa mucattiisan yeroo hunda kan gargaaramuu qabu ilmoo afur bar otuudhuma yaani otuudhuma akkam fakkeenyaaf ijoolluma arabaa kana mana arabaa ijoolleen jirtan hin beektanii akkam akka haramti daa'ima si wajjiniin jechuudha tokko akkam jirra rakkatan wallahi jirrillee rakkatanii bar maaliif jennaani ijoolleen jira akka keenyaati miti ka guddoon illee ka hangafaallee alii badhuudii ka xiqqishoollee akkasii yeroo tokko halimii mana keessaa dhibee jechuudha akkasitti aramni illee ka rakkattu danuu jirti nama keenya sanuu biyya baqaa keessa taa'ee mana ofiisiitiif birrii ji'atti kaffalaa nyaata ofii dhugaatii ofii waan hunda jechuudha ofii qabdee daa'ima siisan hunda dandeessee affaataa jira haliiba jira waan jirri danda'an daa'imuma kana duukaa fiiganii immoo wallahi subhanallah rabbi mucattii kana dandeessisee rabbi waan hundayyuu akkuma hojjete wallahi gidduu namaa ta'a jechuun maaliifi maashaallah tabaarakallah fakkeenyaa yeroo akkatti ilaaltu mucaa kana rabbi laaffisee fi rabbiin gidduu ta'ee fi nama ilmoo afurii miti ilmoo tokko guddisuyyuu hin fakkaattu jechuudha maashaallah tabaarakallah hayyee nama meeqaatuyyuu ilmoo tokkittii guddisuu dadhabee biyya namaa kana keessa taa'ee ilmoo tokko jechuudha guddisuu dadhabee ilmoo ofii ilmoo hangi barjiessa galgaraatti baattee ciniinfattee deessee achi kaatee akka nama qodaa kaargoo godhutti jechuudha dhugaa dubbachuuf wallahi nama meeqatuyyee as taa'ee ilmoo ofii kana biyyatti erguu jira maatiitti kun maatiitti ergaa kun haadhatti ergaa kun obboleeyyanitti ergaa mucattiin kun immoo ijoollee afur jechuudha ijoollee afur fayyaa guddifataa akkasitti jireenya si jiraataa kan silaa yeroo hunda gargaaramuu qabu kan silaa gargaarsi irraa citu hin qabne isii garuu yoo namni ka'e waan tokko siidhaaf ta'ee jedhallee ijoolleen keenya hin dhiisamu mucattiin kun yeroo hunda nu boossi yeroo argu yaani bara darbuus bakka bara dhufu bara darbu hin boossi yaani maaliif nama keenya tafaaniin hin dhiisu
hin arrabsanii gadi ba'anii yeroo hunda ta'anii fi ka'anii isaan arrabsan. Barana akkasii godhame ati teessee boossa ati sadaqaa jaallatta minaamin jedhan. Wallaahi mi namni ilmoo qabdanu asabaa ilaalaa. Fakkeenyaaf daa'ima tokko guddisuun akkam akkasitti ulfaatu. Ilmoo tokkoo fi ji'atti yaani birrii meeqa akka fixxu afaataatiin fayyadamtu bichaa qofa mi'ansa bilaale. Alii basii waan hundasaa akkasitti guutte jechuudha uffannaa isii wajjiniin. Ilmoo kan kee rakkattee sanayyuu dubartii ijoollee ka ilmoo ilma tokko guddifattuyyuu dubartii ijoollee meeqa biyya arabaa kana keessatti yaajamaa wajjin arguu jirra. Ka ilmoo deessee kun ji'a lamatti kun ji'a sadiitti kun waggaatti kun waggaa lamatti ilmoo kan kee jechuudha. Ilmoo kan kee ofitti kuttee biyyatti achi erguu jechuun wallaahi amirii jabaadha. Nama meeqaatuyyuu daa'ima tokko guddisuu dadhabee kun immoo gadi ba'ee miidiyaa kanarratti jechuudha. Hatta dhiirrillee meeqaatama akkatti kadhate yaani asumarra hin jiru. Dubartii miti jechuudha. Dhiira meeqatuyyee ilmoodhaaf jedhee miidiyaa kanarra gadi ba'ee kadhate. Nama meeqatuyyee asii ijoollee daa'ima akkan jaallatu sababaa dadhabuutiif biyyatti dabarse. Saawalala garuu mucattiin kun daa'ima kana hunda guddisaa rabbiin ammallee isiidhaaf guddisu wallaahi jirumoo kun subhaanallah wallaahi baay'ee tokko qalbiin ajabsiti yeroo mucaan akkatti boossu rabbiin ija uummata kanaa irraa haa qabu rabbiin daa'ima isiillee bakkaan isiidhaaf haa ga'u yeroo isin akkana boossu isumatti qalbiin cabanu isuma isin bu'aa dhufte viidiyoo raabdullee hin arrabsan mi'ee yoo ta'eef yaani maashaallah tabaarakallaa jedhanii hin dhiisan intaar nama kamiiniyyuu hin gargaara asalan. Baranallee argitaniittu uummata gazzaa akka sanatti gargaaraa ture maashaallah tabaarakallaa rabbiin isarraa jaallatu mucaan wallaahi nama gaariidha nama rabbiin akhlaaqa tolchee nama akka mucaa sanaa hin argine maashaallah tabaarakallaa amma fakkeenyaa yeroo dheengadde geemiisaa kan inni wajjin taphate intala Oromooti jechuudha. Kasilaa ijoolleen kasilaa dhayitee intala Oromoo ka ofii kana bira dhaabbattee jettu dhayitee isaaf wallaahi dhayitee hundi ijoollee akka sanaa dhayitee taaptaaf bootee fi ka qabdu giiftii kennitee fi yeroo inni mo'atee ka'ullee hundi jara akkasii ol ba'anii jechuudha. Mabruuk maashaallah baga irra aanti midhaan jedhanii akkasitti gammadanii fi ani wallaahi yeroo tokko mucaa isaa wajjin taphatti sanaaf baay'ee tokkollee qalbiin ajabsa maaliif yaani itti dhagahama yeroo namni akka waan namni kun jibbaadhaaf akkana godhatu wayiitti fakkaachuu danda'a. Garuu laa jibbaadhaaf otoo hin taane fakkeenyaaf isiillee mutaarii wajjin qabachuu balleessite maaliif jennaan nama hundatu isa jaallataa nama hunda akka inni nama danuu qabu ni beekti. Yaani akkasii yaadde sana ta'uu dhabee jechuudha. Maaliif jennaan nama kana waan namni bareechee jaallatuudhaaf ergi inni mo'ee ka'ee illee ijoolleen hundi akka sanaan jechuudha. Achitti taratanii hamma sa'aatii meeqa ol ba'anii eebbisaa turan. Okay, baga mooteedhanii. Okay, akkuma yaani fakkeenyaaf Oromoon gaafa jira wajjin taphatte yeroo moote Oromoodhaaf gammadanii eebbisanutti isaafillee gammadanii isa eebbisanii jedhani. Hayyee kana jechuuni yaani namni kun nama gaarii ati yoo nama gaarii yoo taate kamitti iyyuu hin jaallatamtaa hin kabajamtaa muktaariin egaa nama hunda jaallataa isin jechuufani garuu akka waan bakka isii yookiin maatirii kennaa inni kenneef sanaa jettee akkas godhattee way fakkeessanii jirri immoo isaan arrabsan wallaahi maan si xurufatte bakka hin boossi yaani yaa bakka isuma siin boosu akkasitti viidiyoo raabdu kana yeroo ilaalanu kanallee qalbiin hin cabu yaani maa akkas naan jettanii jettee akkasitti boosuu sanallee jala deemanii koomentiidhaan godhanii jechuudha afaan cabanii arrabsan. Wallaahi rabbiin uummata kana jala isin dhaabe yoo akkam rakkattan jechuudha. Ganda biraa dhaqxanii rakkina keessan himachuu isinii wayyi malee namni keenya bar innum tati feemisiidha jettu. Hundinuyyuu jechuudha sii ta'anii kaanii sii kennanii kaanii gaafa wayii bakka yaanii gaafati waan hin taatee bakka wanta tokko hin taane isaan si arrabsuu jechuudha uummanni kun. Akkasii obboleeyyan wallaahi mucaa sana kan silaa yeroo hunda gargaaramuu qabu intala sana mee asabaa ilaalaa mee bakka kan kee bu'ii ilaali keessumatti ijoolleen durbaa namni ilmoo argatee beeku fa'i jechuudha. Namni daa'ima guddisee beeku mee bakka keessan bu'aa ilaalaa daa'ima tokkittii keessan akkamitti akka guddisaartan ji'a tokkotti birrii meeqaan akka haleeba si bitaartu ji'a tokkotti haffaataati birrii meeqa akka sirkaa fixaa jiru waan biraa dhiisi jechuudha. Haliiba haffaataa bichitee yoo asabde. Okay, garuu
Rabbiin eddeetti daa'ima 4 sii badhaase. Daa'ima 4 kanaaf immoo biyya buqaa kana keessa teessee bakka Rabbiin isii dandeessisee jennaan ofumatti bakka kun gara kana fiidi mee asaba ilaala. Fakkeenyaaf utuu biyya jiraattee amma tokko yaani maatii keellee sirraa qabanii si gargaaranii sanumti jechuudha. Wallaahi mucaan kun jiraatteetuma miidiyaa kanarratti akkasitti baatee haasa'umsi waan nama gammachiisu. Dubartii cimtuu dubartii collee ta'uu si agarsiisa. Garuu namni keenya kanan beeku si arrabsuu si qeequu amilee kee karaa ittiin cabsuu barbaade. Bakka namni keenya yeroo hunda karaa ittiin gasi deebisu karaa ittiin bakka maadiree waan jirra bakka na jara godheef hin beeku. Inaaffaadha yaani maaliif jennaan mucaan maashaallah tabaarakallaa bifallee hin qabdi ammallee umuriidhaan illee ijoolleedha. Rabbiin wallaahi ijoollummaadhaan daa'ima kana kenneef malee mucaan ijoolleedha. Kana jechuudha abbaa manaa malee qubaasii teessee waan hunda kana ofirraa danda'ataa mana ofirraa kaffalataa kana hunda isaa hojjeta. Gargaarsa yeroo tokko waggaa 2 keessaa waggaa yoom gargaaruun jira barammaa miti. Mucaan kun gargaaramuun ishii gargaarsi sun jechuudha daa'ima 4f mi'a sabaa ilaalaa hammam geessiif. Kanayyee amma immoo sadaqaadhaaf jettee akkasitti isa faarsuu jirta. Sadaqaadhaaf fudhattee murtaa'in faarsuu jirta malee hin sobdaa minaamin jedhanii jechuudha. Wallaahi isaan isii arrabsanii akkasitti mucaa boossisan. Ganamas hin boossi galgalas hin boossi. Wii subhaanallah uummata Oromoo uummata bakka maadirii uummata Rabbiin ofirratti hin sodaan yeroo hunda yaanii utuma isiin balleessite jechuudha. Wallaahi utuma isiin balleessite utuma isiin immoo sadaqaadhaaf jettee kennaa inni kenneef jettee jaallatte iyyuu jechuun hin qaban. Maaliif jennaani akkasin jedhamu. Garuu namni keenya kunoo akkatti jechuudha. Subhaanallah uummata kana yaanii Rabbiin jara haqa jeelchu malee maadirii akka jarri itti yaadanu yaani si dhiba akka bakka waan qalbii kee cabsu waan amilee kee cabsu bicha.